እኔ እምቢ ትይኛለሽ ብዬ እንዴት እጠብቃለሁ? ይሄ ሁሉ ነገር ራሽ ላይ አንቺ ላይ ተሰርቶ፣ ይሄ ሁሉ ነገር አንቺ ላይ ተደርጎ አንቺ እንዴት እምቢ ትይኛለሽ ብዬ አስባለሁ። እንደውም እኔ መጥቼ እንደዚህ የሰርፕራይዝ ያደርኩሽ እኮ በጣም በቃ ትደሰቻለሽ። በመጣች በጣም ነው ደስ ያለኝ። አላቅም። Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota kiyya jirra jirtu, bakka isin jirtan nageenyi haa jiraatu. Intala tana akkuma namni hundi ni beekadha yaada, maqaan isii Salaamaawwit, biyya isii Gondarii akkuma beekamu. Namni hin beekne ammoo ni jira yaadu, maaliifi maa'ii kanaa viidiyoo Sa'idoo aruusaa guutuu hattee oluma kaatee dhabataatee bakka isiin buute dhabamte tana jechuudha. Garuu ammoo dhuftee as jirti, nagaan dhuftee jirti. Baga rabbi nagaan illee isii fide jenna, maal jenna, waan jennu hin qabnu. Isiin tun urga dhuftee bulii 2 3 akkuma dhufteen, akkuma Sa'idoon hayyuu fuudheen Gondar irraa kaatee gara Sa'idootti dhidhiyaachuu yaalii guutee baay'ee tokko yaaltee dadhabdee biraa deemte jechuudha walumaa galaani. Achi dadhabnaan ammoo Sa'idoon ammoo fuudhee waa hunda erga addaan dhoorgitee hayyuudhaaf Sa'idoo akka waliin fuunes gootee dadhabdee ammoo fiigaa dhuftee Sumayyaa bira dhufte jechuudha. Sumayyaa bira dhuftee kun viidiyoon akkuma argitan jechuudha. Warra keessantuu na ergee ni gallaa jedhu jetteen jechuudha. Osoo dhugaa feenaan jechuudha. Sokkettiin garafaa ture osoo argee. Fuudhee garafaa ture. Leannoo namni waan ta'e illee ta'u dhugaa feenaan guyyaa duraallee Sa'idoo anatu ni gammadee, Sa'idoon akkasitti micayyoo rifachiisuun sun jechuun kiyya dhugaadha. Ammallee irra deebi'eetii miti. Garuu ammoo wanni ammoo kanarra nama yaachisu, namallee aarsu, haadha ijoollee lamaatii fi abbaa ijoollee lamaa addaan diiguu yaalii gochuuni osoo takkatti asuma isiin dhugaa fuutee dhugaan fuutee Sumayyaa Gondar ittiin galtee, warri ammoo bagaa ammoo fuutee galteeni. Jedha yoo feete Sa'idoo achitti numaayyuu sifraa sanittuu hin kaleessanii, lamuu Sumayyaa ammoo yoo feete lollolchiisanii lolanii ni tumanii, yoo isiin diddellee waa itti godhanii gaduma teessisan malee jarra silaafuu akka kennaa miti jechuudha walumaa galaanii. Akka feetellee walitti kolfinuu dhugaa feenaan bakka jabduu yeroo dubbiin geettee namni ni rifata. Achi as ni aaresi, haganallee ni geennan seenee, haganas ni geettin seenee dubbiin gizema duraa kaatu garuu ergaa taate. Walumaa galaan kabajamtoota hordoftoota kiyya, ergaa kana geette ka dubbiin keessantu biyyarraa na ergee, kanaaf ammoo ijoollee tee lamaan fuudhii nafaana ka'e jetteen jechuudha. Isiin ammoo wanni biyyarraa kaatee dhuftee fi Sumayyaa fuutee galuudhaaf malee Sumayyaa dhiiftee hin galle. Sumayyaa dhiistee galuudhaaf biyyarraa kaatee achi muwasalaata sanii fi laffaatee hin dhufne jechuudha walumaa galaan. Tamaam, okee, Sumayyaan yoo waliin deemuu didde hoo maal gochuu deemti? Kuttaan isii hoo maali? Kana kan itti dhufnee arginu ta'a walumaa galaanii, osoo Sumayyaan ammoo waliin deemuu baatte maal gochuu deemti ka jedhu. Warris haa erguu, warri Sumayyaallee haa erguu, intala namaa ta biyyatti biyya namaatiin namni gatee galee ijoollee wajjin irra fuudhe inuma erganis jedhee yaade. Ammas ammoo deebitee viidiyoolee Sa'idoo hicciitii tokko tokko waan dhoysee ture jechuudha. Sa'idoolleen dhoysee ture. Sunniin ammoo kunoo akkuma argitan jarri miizadhaniillee kana. Shamarraniillee jechuudha, warri miizadhanii ammoo jaarsoleemaa fi jaartii haadha manaatiif abbaa manaa jara kanneenii jechuudha. Jarri kunniin ammoo warra abbaa aangoo qaqqabanii, warra waan tokko tokko yookaan ammoo nama jajjabaa, nama gurguddaa biyyaaf yookaan walumaa galaanii waan akkanaatiif yuutuubii keessatti illee waan uf argisiisuu hin feeneef Sa'idoon ammoo irraa muree karaa kaawwan ammoo wanni godhate jechuudha. Micciyoon ammoo akkasitti waa hunda fiddee viidiyoo tokko tokkoon kaaftee icciitii Sa'idoo hunda baaftee fiddee Sumayyaa mataa zoorsisuudhaaf dhufte jechuudha walumaa galaanii. Sokkettiin garafa jedhee asii mana Sumayyaa yeroo ol ba'utti akka tasaa manaa baatee jirti jechuudha. Manaa baatee jirti. Waan godhu wallaalee jechuudha. Aareetuma isiilleen waan taatellee taatu isiilleen dubartiidha. Dhiirri dubartiirraa hagas mara barbaadeellee waa gochuu mana keessaafuu biyya kana keessatti hin danda'u. Silumaafuu maal godhaa, bifa kamiin gaafadhaa yoo jedhe, xiqqoo garaa taa'ee akka yeroo aarii san caalaa taa'ee sammuu kiyya dalaysiisee ufuma karoora furmaata laaluudha malee dajarsuudhaan maal ta'uu nan baaftu jedheetuma callise jechuudha. Garuu ammoo isiin tun ammoo asitti dhaabachuuf deemtuu miti jechuudha. Asitti dhaabachuuf deemtuu miti. Osoo biyyatti galchite illee nama jaarsaaf jaartii san walitti deebisuu fi yaalii godhuu miti. Nama inshaallah akka isii yaada isiititti yaadni isii rabbi isii hin taasisin jechuuf Asii ooftee ijoollee san goontee galchitee abbaa irraa yatiima gootee guddisuu yaalii gochuuf yookaan akka oo kennitee intalti silaafuu intala shamaraati jarri lachuu tuunillee Jamiilaalleen Aatikaalleen dhalaadha. Sayidoon kee hayyuma fuudhe sana irraa haa dhalu isimatu Oromoodha isimarraa haa dhalu niyyaa qaban jechuudha jarri. Walumaa galaan kabajamtoota hordoftoota kiyyaa gizee kan argite ammoo anillee baay'ee takka ni rifadhe iyyuu. Maalii fi Sumayyaalleen obboleettii tiyya taa addunyaatiif ta'a akiraatii obboleeyyan tiyya wallaahi obbolummaa caalaa baay'ee tokko waliinis nyaannee waliinis dhugnee mana tokkos aa'ilaa tokkos taanee walumaa galaanii osoo waan feetellee taatee rakkinni Sumayyaan danda'u. Kanaaf ammoo dheengadda Sa'idoon ammoo ka dhiiraa ka silaa waa hunda tahammalachuu qabu isiin miidhuuf yaalii godhee waliin waan godhellee fuudhus haa fuudhu garuu ammoo akka itti fuudhan xiqqoo akkanaa miti isiillee amansiisuu qabaa. Cabnanni isii sun itti dhagahamuu qabu haadha ijoollee lama asii gatee achitti fuudhuun sun sirrii miti jedhee xiqqoo sirriidha sunis ammoo sirriidha garuu ammoo bilamsol waqtitti ammoo yeroo dubbiin hagana jabaattee Sumayyaalleen haa jennu malee ammoo Sumayyaalleen asii biyya deemtee ijoollee guurtee biyya deemuun natti nu ulfaata jechuudha. Isii miti ani micayyoo caccabduu san dhahee cabsa malee miilatti anuu Sumayyaan akka asii deemtu inni eeyyamuuf jechuudha. Milaannoo haadha ijoollee namaati. Jaarsi isiituu miidhee jaarsi isii sunuu akka godhan godhanii jaarsa isii sanitti achi dhiiban malee isiin adda faffageessanii Gondari galchinee ijoollee tanaan gargar baatee haa guddattu jechuudhaan yeroo kana waan biraa fakkaatti dubbiillee waan biraa fakkaatti. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaan ammoo waa baay'ee tokko gadda tokko ni dhagahame. Isin ammoo yeroo ollaa nama tokko taatu yeroo ollaa namaaf taatu rakkinni isaallee gammachuu isaallee gammaduu qabda jechuudha. Yeroo ammoo ollaan kee osoo maatti argitu akkana faffaca'u hoo maal gootu teettee ilaaltamoo osoo dhiira taate jecha tokko tokko illee gorsitas yoo diddee lolloltaanis yoo diddee garuu ammoo haadha manaa ta'eeti dubartii yoo taate hoo yoo saniifuu abbaan manaa isiillee balleessaa qabaate hoo ija isii irratti yoo ammoo saniifuu atis ammoo isiirra gortee naalloo isarra gortee naallolu jirte jettee fakkeenyaaf kawaasiin jettu taate akkam goota. Akka gootu hin jiru walumaa galaanii rabbummaan jara addaan hin baasinii rabbummaan ammoo yaada namittii tanaa hin taasisin jechuudha. Asitti illee dheeressa jechuudha ammoo yaada namittii tanaattu baay'ee tokko na aarsee viidiyoo kana irraa maruudhaan dhufe jechuudha. Garuu ammoo namittii tanaa waan godhu osoo qabsiisee illee qadiyya tamiin qabsiisee hiisisaa hin beekne. Qadiyya tamiin qabsiisee hiisisa Sumayyaan jaartii tiyyaa miti jaartii saahiba kiyyaati. Amaanaa natti dhiifatee deemee yoo fataatellee mana ollummaa haqa ollaati haqa ollaa sun ammoo inni dhaqee fuudhee dhaqee narra biyyatti isa biraa fuudhee yoo jetteen namni tokko tunillee obboleettii tiyyaa biyyarraa warri kenna ergee jennaan Sumayyaa fuudhuu dhufe yoo jettee guyyaa takkatti hidhaasanii baati. Si ammoo maaltu si dakal taa'al kullu yabnal jedhaatuma na seensisan yoo fedhan anumaa jechuudha. Milaannoo yoo feete qadiyyaa naa dabbaru yoo feete isiin wanamaayyuu naa dabbarte jechuudha. Leannoo waan hin galle keessa galte jechuun yoo taate jechuudha. Kun ammoo narraan tolullee walumaa galaan haqa wayii bakkatti gara naan waa godhuu hin danda'u gara biraatiin ammoo garri waa godhuun ammoo maalii? Sayidoon ammoo akkuma tokko jira akkuma dabuura citeetti laa dubbii takka hin deebisu nutti aaree ofi aaree illee hin beekne walumaa galaanii haga viidiyoo kana argellee anillee sheer irra godhee aboo maaltu jira akkana akkana jennaan maabuu mataan na dhukkubee kiyyaafuu maal maal inni naan jedhe illee addaan naa bahuu didde walumaa galaan jechuudha. Osoo abbaan kamuu gowwoomee osoo hattaa Sayidommaanuu wallaaluma isaatiifuu yookaan ta'u yookaan beekumsaa ta'u namni walirra beekasii namni sammuu garaagaraatiin yaadasii osoo Sayidoonuu gara biraatiin yaalee namni tokko yaada isaa san kan ta'in yaada biraatiin kan jara lamaan adda diiguus hin ta'in karaa gara jara lamaaniin maslahii qabuuf karaa jara lamaan waliif fiduun yaaduudhaaf xiqqoollee taatu yaadee argamuu qaba jechuutu jedhee na keessa dhagaamte jechuudha. Garuu yaadni sun hoo kamii yoo jedhamu deebiillee akkasuma hin arganne. Naannoo karaa maraan yaalee dhabe jechuudha. Karaa maraanis yaalee dhabee walumaa galaan kabajamtoota hordoftoota kiyya baay'ee tokko na dhibesi. Asitti ammoo balleessaa Sa'idoo haadha manaa namaatii fi warroota miizee kanneen wanni inni mul'isuu didee fi kun akkuma argitanii. Jaarsoleen isaallee warruma kanaa warruma argitan kanneeni. Walumaa galaan kabajamtoota hordoftoota kiyyaa Sumayyaan gara biyyaa haa deebitu, ijoollee ofii guurattee gara biyyaa yookaan gara warraa Gondaritti haa deebitu. Sa'idoon akkuma ta'an fuudhee taanumarraa horuu namni sharriillee yaadu garuu hagana namatti ni niyyata jedhee yaadu. Walumaa galaanii kabajamtoota hordoftoota kiyyaa garuu immoo yaadni keessan maali? Mee yaadni namoonni walirra yaada qaba. Yaadni keessan maalidha? Yaadni ammoo jara lachuu haga danda'ameen walitti araarsuudhaaf yaaliin namni irra deemee godhu yaadni keessan maalidha? Guyyaa dheengaddaa dhugaa feenaan ni kolfesii ni taphadhesii. Guyyaan sun bakka kolfaati. Garuu ammoo bakkattii kolfaa san bira tarree bakka kana geennee irraa. Bakkattii kana ammoo namaan mari'achuun baay'ee tokko dirqama natti ta'e maaltu maali? Callisee illee ammoo laaluun ammoo natti toluu didee waan kana jechuudha. Isinitti illee dheeressee osoo danda'e furmaata asuma itti godhee callisa jechuudha. Garuu ammoo baay'ee tokko yaalee dadhabee jechuudha walumaa galaanii. Kanaaf kabajamtoota hordoftoota kiyyaa isinitti illee dheeresse namoonni ammoo yaada gaarii qabdan asiin koomentii jaalannaa kaayaa. Haa qophii kana katama horaa waliin wajjin turtan galatooma horaa bulaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. بلا فنجان ويا يا غربة البن بس غربة الأوطان ويا يا رشفة الحزن يا نكه بلا فنجان ويا يا لوعة الشوق والذكرى مع النسيان ويا يا ضحكة النور في دنيا بلا ألوان يا غربة البن في فنجان من حسرة ردي لي امسي أنا مجروح من بكرة وكل المشاعر صحاري تنتظر قطرة واحنا مع الوقت في سفرة ورا سفرة يا غربة البن.